maatiin kullee Finfinnee magaalaa kanarraa warra dhiibame ani Oromoo gullalleeti. Akka biyyaatitti immoo ergaa maal qaba waan jedhuuf Oromoon mana isaatti deebi'e. Mana isaatii ba'ee ture, mana isaatti deebi'e jedhee namanaan. Kuni hiikaa guddaa qaba jechuudha. Namni mana isaatii ba'ee iddoo biraa deeme mana isaatti yoo deebi'u gammachuutti dhagahamuutu annatti illee natti dhagahama jechuudha. Qe'ee keenyatti mana keenyatti dachaanee jechuudha. Waggoota lamaan dura darban asirratti magaalaa kun yookaan bakkittiin kun kutaa magaalaa Finfinnee keessaa Lagarree jedhamti maqaa ganamaatiin. Lagarree kanatti guyyaa fincila xumura garbummaa bakka kana gubbaarratti bakka kanatti reebame bakka kanatti cinaacha nacaabeetan ture. Har'a garuu magaalaa kana keessatti kutaa magaalaa kana keessatti bakka duudhaan Oromoo seenaan Oromoo. Seerri Oromoo fi afaan Oromoo aadaan Oromoo dhiibamee dhiitame okkora diinaati waggoota 1900 dura dhiibame keessaa bahe keessatti har'a Oromoon hirree tokko irratti hirmaachuudhaaf bara kana hirreechi Oromoonni guddichi kora Finfinnee asirratti gaggeeffamu isaatiif anis akka dhalataa Oromoo tokkootti fi akka qeerroo Oromoo tokkootti hirmaata hirreecha kanaa ta'uudhaan gammachuu guddaa fi akkan hangana jedhamnetti dhagahamas ni jira. Lafti tun masqal addabaabee jedhamu kun lafa namni hedduu itti dikamee jiru. Isa kanaaf jecha irricha kanaaf jecha lattiitti uummanni baa'u jirullee kanuma latti nuti itti dikamnullee kanuma durillee uummanni keenna waan biraatii fi mootii hannaa fi miti bilisummaa fidha kan dhumataa ture bilisummaa fidha kan dikamaa ture har'a immoo bilisummaa san haga tokko argatee akkanatti jala bultii isaatti qophaa'u jira kun. Waan ajaa'ibaati. Hundi keenya akka mataa keenya akka dandeenyu nagaa hin baanee nagaa kan galu sabni biraas sabni keenyas nagaa eeguu yoo rakkinni jiraate rakkina wal danda'u yoo hammini jiraate hammina otoo hin ta'in rakka wal gorsanii aadaan kun aadaa Oromoo bichaa miti aadaa kooti Amaarris Tigireenis Sumaaleenis Affaaris hanuma ta'e sabni nuti Itoophiyaa kana keessa jennu aadaan kun lakka aadaa kooti jedhee akka aadaa isaatti ilaalee warra jara keessummaa dhufe kana. Keessumaa kana sirreessee gaggeessu nagaadhaan akka galan nagaadhaan akka dhufanii nagaadhaan akka galan kana gochuun nu barbaachisa. Keessummaan iddoo bulullee dhabe yoo jiraate iddoo itti boqatullee dhabe yoo jiraate nu bira buleetu sabbata bulee as dhufuu danda'a jechuudha. Kanaaf nageenya gara eeguutiinis taanaan qeerroo dargaggoo jiru waliin taane waan eegamu marasaa raawwachuudhaaf ani qophiidha. Finfinneen handhuuraa fi handhuuraa warra keenya ganamaa nutti dabarte waan ta'eef kan seerris seenaan nuti ganite waan taateef bullee. Ilmaan Oromoo kan kaleessatti reebamatti dhaanamaa ture gaaffii jalqabaaf hin dhangafti dhimma handhuura Oromiyaa Finfinneeti waan ta'eef xiqqaa arganne kanarra dhaabannee guddaa dhufu mootummaan ammas dhaawataan yeroo gabaabaatti gaaffii sabaa gaaffii dhalootaa kana akka deebiitti nu kennu anis carraa kan argadhee gamanumaan qaama mootummaa fi qaama dhimmi ilaallatu dhimma afaan Oromoo magaalaa Finfinnee keessatti bal'inaan socho'u keessatti akkasumas carraan hojii dargaggoota Oromoo fi ilmaan Oromoo Finfinnee keessatti bal'isee hammachuu keessatti hirmaachuu qabaata. Nuti. Aadaa keenya seenaa keenya kan dur abbootiin keenya kan itti fannifaman kan itti dikaman kan itti du'an kan itti miidhaman kan itti luga dhaban inni sun deebi'ee isuma san biyyatti yookaan addunyaatti ibsuudha malee kan ittiin nama sodaachisu immoo kan nama ittiin biyya keessaa baasudha akka hin taane sababa sablammiin irra deebinee kan hubachiisummaan. Kan jaalalaati malee kan walitti hammachiisu malee kan adda baasu miti.